Haallinuu ni tuqnaa tanwiinaa wajjinii. Afuritti baatii hadaraan dagatinii. Afuritti baatii hadaraan dagatinii. Mul'isuutu jira waa jahan duratti. Mul'achuutu jira waa jahan duratti. Hamzaarraa jammarii hamma kaagayutti. Hamzaarraa jammarii hamma kaagayutti. Gunnaan afnaan baddee waa afuriin dura. Gunnaan afnaan baddee waa afuriin dura. Yoo lakkaa'uu feete yuuminuu sii jira. Yoo lakkaa'uu feete yuuminuu sii jira. Gunnaan malee taati laamii fi raa biratti. Bareechii eeggadhu yoo dhiifteen fokkotti. Eeggadhu bareechii yoo dhiifteen fokkotti. Miim taasisii dhoysii hoggaa baay'in dura. Bakka takkaa. Laakiin hin dagatin gunnaan achi jira. Laakiin hin dagatin gunnaan achi jira. 15n hafee biratti dhoyfama. Gunnaanii sin hafuu achitti argama. Gunnaanii sin hafuu achitti argama. Mimii fi nuuniin shaddaa kanaa kaaniin qabu. Jalaa gubbaa goruus gunnaa achiin dhabu. Duraa boodaan dhufuus gunnaa achiin dhabu. Miimiin sugnaa taate yoo baan itti dhufte. Dhoyfamuun baramee gunnaan achi dhufte. Dhoyfamuun baramee gunnaan achi dhufte. Harfiin gosti tokko wal faanaan yoo dhufte. Harfiin gosti tokko wal faanaan yoo dhufte. Durri sugnaa taanaan ka boodaatu hafe. Durri sugnaa taanaan ka boodaatu hafe. Tokko yoon ta'inii jarri bootaan tokko. Tokko yoon ta'inii jarri bootaan tokko. Durri sugnaa taanaan kan argamu tokko. Durri sugnaa taanaan kan argamu tokko. Laamiin jalaalaadha lama furdisuun mala. Booda dammaa fatahaa akka jecha Allah. Booda dammaa fatahaa akka jecha Allah. Booda kasraatiin dhufee ni argatta qallaa. Booda kasraatiin dhufee ni argatta qallaa. Akka bismillaahi walhamdulillah faa. Akka bismillaahi walhamdulillah faa. Akka bismillaahi walhamdulillah faa. Rabbi isinitti haa naqu. Fiinxa isin haa baasu. Isinii haa laaffisu. Takka isin hin dhibin. Hirigadoo isinii haa godhu. Aamiin aamiin. Warra jabaatee baratu isin haa godhu. Ilmii amalaa Rabbi nu haa godhu. Ta ikhlaasaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin aamiin. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Haaya tafsiirri. Hayyee. أعوذ جيخا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم. جناح. فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Akkasi ee. Wal hin rakkinaa, bakki bal'oon ni jira. Iddoo bakki bal'oon jirtu wal rakkatanii wal hin cinqinaa. Wal duubatti walirraa dabra. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، يقول الله عز وجل، رب guddaan akka je'u: والوالدات haawwan joollee يرضعن haa luuysisaniihi je. Yoggu namni moromaa wali godhe, mucaan amal 2 3 haa luuguu je'anii, amal 2 baatii 5 faanuu haa luuguu je'anii, ama 3 faanuu luuysisi jaartiin je'anii, amanni tokko cinaanuu kaanuma gayaami isiinis jette, yookaan lamaahuu numa gayaami isiin jettee, moromaan jaarsaa jaartii idduutti yogguu argame, Rabbiin ayata kana buuseeti araar qaboo tahee jedhan. Akka namuuti wal qixaa tokko dubbate jechu. والوالدات je, akka shari'aan murteessite godhedha. والوالدات haawwan ilmaanii, haati ijoollee يرضعن haa luysisaniihi أولادهن ilmaan isaanii حولين كاملين bara 2 guutuu haa luysisaniihi jeen. Luugaatiin amata 2 jechuu Rabbiin murteesse laalamma. Amal 2 ol maal irraa luysiftan jechuu kanna. والوالدات haati ilmaanii, haawwan ijoollee, haawwan ilmaanii يرضعن haa luysisaniihi, tahii kamte taatus, tasijbirat jetanii kamin taatus, حولين كاملين amata 2 guutuu haa luysiftuuhi. لمن أراد nama fedheef immoo dirqamni hin jiru jeen. أن يتم الرضاعة luugaatii guuttachuu nama fedheefi dirqaman qabdanii jeen. Achi dura guusiftaniis dirqamni hin jiru. Mariiyyo tahe jaarsaa jaartiin itti walii galanii, abbaan mucaatii fi haati mucaa irra walii galanii yoo guusisaniis diliin hin jiru. Ammoo luugaatiin guutuun amata 2 jechuu Rabbiin murteessa laal. Moromaa isaanii san mure. Moromaa hedduu namaatti taate san, moromaa san ayata kanaan mure jedhaniin. Amata 2 guutuun baay'ee ijoolleef gaarii. Luugaatiin guutuun amal 2. Amal 2 ol waa humaan gootuuf yoo luugee surrumaa luuga malee. Luugaatiin wanni qaamni namaa luugaatiif jecha miidhamuu waan amata 2 gadiiti jechuu laalamma. Amal 2 gaditti yogguu ijoolleen guute irrinni wayi taatee ittuma dhufa. Tawaa xiqqoma luudee guusisan faan irrinni hedduutti dhufa. Ta amata 2 luuyte qaamni isiin guutama jaan. Namni amal 2 guute, amal 2 luuge, qaamni isaa ziqi ta'a. Guutuu ta'a. Amata luugaatiin guutuun amal 2 jee Rabbiin. Wanni ijoolleen hin goddaamneef jechuudha. Achi dura yoo guusisanoo haadha abbaan tajaajila waan biraatiin goonaaf jedhanii yeroo wal mari'atan homaan qabdu, ammoo amata 2 ol uwwisifte irra gaarii. اليوم يوم الرضع jeeni gurbaan gaafattoo. Guyyaan har'aa guyyaa gartee namni harma aanan aayyoo isaa namni luugeen quufin guyyaadha inni gartee halakamu jeeni bar. Darre taha, laafa taha, lola keessatti illee ni laafata jaan. Namni harma aananii luugeen quufin hamma lafeen isaa jabaattu hamma amal lamaa takka kan luugeen quufin laafinni itti dhufa jaan. Waraana yoo tahellee waraana keessatti isumaan taru jaan. Arihuun qabu cehuun baafatu jaan. Irrinni aannan aayyooti irraa itti dhufe nyaanni biraan guutu jaan. Laalaa kunoo jabbilee loonii irratti, laalaa kunoo ilmoolee re'ee irratti ta aannan qaceelloo dhiisaniif akkatti qaamni sii guutamu. Ta aannan waa xiqqoma itti gadhiisanii irraa qabanii numa elmatu warri laala akka isiin tataatee fadhiidoytu. Namni ni fadhiidaawa jaan. Arihuun qabu cehuun baafatu jaan namni luugaatiin guuttatin. Kanaaf jecha gaafa fuutanii ilmaan dhaltan haadha mana keessanii amal lama naa luusisu jettaniin gaariidha. Mucaan amata 2 na haa luugu. Haadha ni nyaachiftan maqan. Haati ni copxiif. Mucaan keessan maashaa Allah taha duuba inshaa Allah. Tahee? Gaari liman araada nama fedheefi an yutimma radaacata luugaatii guuttachuu nama fedheefi jabar shari'aa ni taha. Lakki hin miine ni ta'a itti aanaa usaniis kaayi. Itti aan amma tanumarra jirtu haa qabannu. Amma tanaa hin finnee bar. Nama haadhan ta'in loosisuun ni jirtii ganatti ichi aana ka'a. Gaariidha. Walwaalidaatu haati ilmaanii haawwan ijoollee yurdicna haa hoosisanii. Awlaadahunna ilmaan isaanii haa hoosisanii. Hawlayni kaamilayni Amata 2 guutuu haa hoosisanii. Liman araada nama fedheefi luusisuun kuni. An yutimma arradaacata lugaatii guuttachuu nama fedheefi. Guutuun lugaatii waggaa 2 jeen amata 2 jechuu Rabbiin murteeyse. Akkasi amma nama biraa tokko yoo luusisaniis nama ati hin dhalin ijoollee mucaa naa qabi jedhanii yoo si kannatan amal lamaa gadi mucaan kun. Yoo ati yoo namni tokko harma sii luysifte haadha taateefi luugaatii amal lamaa gadii. Wanni amata lamaa gadii luugaatiin amata lamaa gadii ijoollee nama biraa luusisanillee haadha gooti rahima oli gooti. Wanni amal lama ol dabre hoo eekaa luugaatiin amal lamaa rabbiin murteesseemi. Wanni amal lamaa olii haadhan gootu obboleettii namarratti hin gootu jedhaniin. Laa radaa'a illaa fil hawleyni. Kamaa fil hadiisi. Laa radaa'a luugaatiin laalamtuun haadha namaa gootu hin taane illaa fil hawleyni ta amal lama keeysaa malee. Amal lama mucaan ol dabarraan guddaan kun qabate yoo niifi ka luugu taate obboleeyyan hin gootu laal. Haa sahlaa fi saalimii fi saalaahu nabiin gurbuma dardaraa kana luugi hin jenneeni haadha taata haadha taatiifi. Luusisi haadha taataaf hin jenneeni yoo jedhan isaanumarra khaassi jenneen ka. Saalimii fi saalaarra khaassi malee luugaatiin laalamtu luugaatiin haadha gootu tanuma amata lamaati. Laa radaa'a illaa fil hawleynii qabannee liman araada an yutimma radaa'a kanaas qabannee jechu. Amma namni amal lama luuga eega je'e aayanni kun maal kanna wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran je'a inni biraatis. Garattiin deemuun ilma namaatii fi luuysisuun baatii 30 je. Luugaatiinii fi garat deemuun walittuu aayyoon te hammi sitti abamte baatii 30 jeen. Hammi heddu sirra cinqatte baatii 30. Achi booda raahayfatte ni wayyaadha. Achi booda miilaan ka'e mucaan ni caca irraa wayya. Baatiin 30 baatii aayyoon tee sirra laffaati. Baatii 30 luugaatii fi garaaf yoggu kannine namni tokko baatii jahanni dhalata jechuu aayanni kun keessa kanna jaan. Aayanni kunii fi aayanni sun yoggu walit dhufe wa hamluhu wa fisaaluhu thalaathuuna shahraa gara deemuunii fi luusisuun isaa baatii 30 yoggu jee amanni lamaan luuge kun baatii meeqa ta'e? Amanni tokko baatii 12mi? Amanni lama baatii meeqare? Baatii 24. Haya baatii 30 irraa meeqaan lafa hafe? Baatii jahan lafa hafe? Baatiin jahan sun amma garaa taa'ee jedhaniin. Namni baatii jahan ni dhalate jechuu kan jedhaniin. Zamana Usmaan bin Affaan keessatti intalti takka baatii jahan dhalte. Baatii jahan dhallaan jaartiin tiyya baatii jahan dhalte ilmoon tun tiyyaa himi jechu namichi. Ka'ee kissii godhu mana murtii olaanaa ka shari'aa Islaamaa Usmaan bin Affaan biratti. Kissii goonaan namni baatii ja'a waan hin dhalanneef qabaa fidaayi. Qabamte intalti. Zina daleeydee dhalte malee baatii ja'an namni wayii dhalataahi. Hin garre nuti kitaaba keessattis dubbii akkanaati. Akkasitti haddiidhaaf achi baasan jeeqa. Haddiif hogguchi baasan ajjeesaa jedhanii kutaniin amma ajjeechaadhaaf jaartii jaarsa qabduu mire hukmiin sii maali ree zinaa daleeti ajjeesuudha jedhanii achiin kutan karaa bakka ajjeechaa. Hammanumatti Aliyyi ibnu Abi Xaalib dhagahe. Aliyyi hogguu dhagahe cehaatuma dhufe. Maal firdii goote Usmaan jeen. Usmaan maal firdii goote jeen. Ajjeechaan firdii godhe jeen baatii jaan namni dhalatu. Hay Usmaan maal taate isa jeen. Kotaahumaa dubbataa mi jeen baatii jaan namni ni dhalataa. Eeysa jaa jeen. Wahamluhu wa fisaaluhu 30 shahraan maali jeen. Baatii 30 jeen kaa garaa taa'uunii fi luusisuun. Haya walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna hawlayni kaamilayni hin jennee jeen. Aman 2 luuguu jeen ni luuga jeen. Amanni 2 baatii meeqa taha jeen. Baatii 24 taha kaa jeen. Haya baatii 30 irraa meeqaa bakka suni hafe kaa jeen. Baatii jahaa bakka hafe jeen. Jahan duuba tan garaati kaa Usmaan maal taate jeen. Usmaan bin Affaan aboo kaadhaa intala naa dhaqqabaa jee odon duuni. Aboo kaadhaa dhaqqabaa irraa buusaa jeen hin dogoggore. Akkasi kutanii irraa buufne hogguu jedhanii dhaqan duruu raawwatanii waan godhan godhanii hojii. Akkasi lubbuun galaafatamte jee. Akkasi namni quraana walirra fahamaa. Quraana walirra beekaa khalaxaaf rabbiin naman qabu jee barka khalaxaadha. Mujtahideen yogguu dilaawees sababuma harkata jee. Usmaaniif sababuma taate kesuni. Hin dilaawu innini. Gaari amma laal dubbii hikmaa gaffagoo takkaan isinii himee bar. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna hawlayni kaamilayni baatii jahaa olin namni ni dhalataa kanumaa kannee fi ayata kaan sun jechu walif fidde ayata lameen. Walwaalidaatu haawwan joollee yurdicna awlaadahunna ilmaan isaanii haa luysisanii hawlayni kaamilayni bara 2 guutuu haa luysisanii je. Liman araada nama fedheefi an yutimma arradaacata luugaatii guuttachuu nama fedheefi وعلى المولود له جأم ربين الرابان إما سنرة وعلى المولود له جتش أبا المون دلتي في الرنجرة رزقهن هذا مجا ثاني هذا المان ثاني سن نفق الرجرة وكسوتهن أوسني دار باس الرجرة بالمعروف أكا غاري بكما تهت وعلى المولود له Abbaa ilmoon dhalatteef irra ni jira. Rizquhunna nyaachisuu irra jira. Jaartii isaa sun jechu. Jaartii isaa ta hiike sun ta mucaa isaa luusiftu san haa nafaquuhi jechu ka. Ee ka odoo gaafa isa bira jirtu ka niu beekamtu nafaqaan jaartiiti. Arra eega hiikte mucaa kee luusisu jirti nafaqaan sirra dirqama jechu rabbiin himu jira la. Jaarsaa jaartiin gargar bahan ilmoo isaan jiddu jira. Ilmoo haadhaan luysisa. Haati ilmoo luysiftu san nafaqa harkachuu qabdi rabbiin murteesseef. Een kannaaf abbaa mucaatii kannaaf. وعلى المولود له أبا ilmoon dhalatteef irra ni jira. Rizquhunna haadha mucaa isaa sun nyaachisuu irra jira. Wakiswatuhunna uwwisee daara baasuu irra jira. Bilma'ruufi akkaataa gaarii shari'aan faarsiteenii. Bilma'ruufi akkaataa gaarii aadaa namaatif beekameenii. Akka curfi beekameen jechu. Akka curfii keessa beekametti haa nafaqaa kannu jechu. Akka curfii biyyaatti nama takka haadha mucaa luusiftu takka mucaa saniif masruufa meeqaa baati gaya jedhanii akka curfii biyyaatti baati takka qarshii 3000 gaya jedhaniis. Gaafa kumni tokko jabaatis kaa kumaa gaya jedhaniis. Gaafa kumni tokko laaffatee akka ammaa kana ta'e 5000 gaya jedhaniis akka urfii biyyaatti waan biitti aadaa qabduun laalanii nafaqaa fi daara haa kannuufi jedha. Aayata biraa keessatti hoo maal jedha? فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن jedha. Yoo isinii luuysisan eega gargar baatanii baan. Eega gargar baatanii yoo mucaa isinii luuysifte jaartiin teeysan ta hiiktan sun fa'tuuhunna ujuurahunna fijaa isaanii kannaafiihi jedha. Fijaa jaartii hiikte sanii kanni jedha. Asitti immoo rizquhunna wa kiswatuhunna jedha. Nyaachisuu fi daara baasumaa jedha. Achitti immoo ujuraa beekamtuu taate haa kannaniifiihi jedha. Aayanni lameen kun wal dida moo wal hin didu? Wal hin didu jenna tokkuma. Nafaqaanii fi ujuraan waahidun jennaan tokkuma. Ujuruma sun asitti deebi'ee nafaqaa jeen maleehi. Nafaquma tan achitti immaas ujuraa jeeni yaamee jecha ujuraati taate kan nafaqaan. وعلى المولود له أبا مجان dhalatteef irra ni jira. Rizquhunna nyaachisuu irra jira. Wakiswatuhunna uwwisee daara baasuu irra jira. Bilma'ruufi akka gaarii. Shari'aan faarsitetti, takkaahuu akka gaarii aadaa keessa beekametti jedhaniin. Akka urfiin beekamee jechu. Ni gala moo hin galu? Laa tukallafu nafsun, ammaas kun warraasisii ni ga. Laa tukallafu nafsun, lubbuun hin giddamtu. Laa tukallafu nafsun, lubbuun hin dirqamtu, illaa wus'ahaa, dandeettii isii malee hin dirqamtu. Waan dandeessu malee irran keenyuu jaa Rabbiin. Amma laal. Daaraa nafaqaa keessatti, nafaqaa haadhaa kannu san keessatti, hamma danda'u malee waan hin dandeenye dalagin jennuuni jaa Rabbiin. Laa tukallafu nafsun, lubbuun hin giddamtu, illaa wus'ahaa, dandeettii isii malee hin giddamtu. Laa tudaarra waalidatun, haatin miidhamin, biwaladihaa. Laa tudaarra eekkasi. Amma manni murtii ka shari'aa islaamaa nafaqaa ilmoo tokko hogguu murteessu, nama isaan lamaan beeku yaamee, namni kun maal qaba jee laalee, namni kun dalagaan isaa guddoodha yoo ja'an, naggada gudda qaba yoo ja'an, qabeenya gudda qaba yoo ja'an, ol siisee haa muruufi. Humaan qabu, miskiina yoo ja'an ammoo, akkuma taboroo gad xiqqeessee haa muruufi jechuudha. Akkuma qiyaasaatti ilaala. Laa tukallafu nafsun illaa wus'ahaadha. Waan qabdu malee Rabbiin sin dirqu waan taateef. Laa tukallafu nafsun, lubbuun hin dirqamtu, illaa wus'ahaa, qadrii dandeettii isii malee. Laa tudaarra waalidatun, haatin miidhamin, biwaladihaa, mucaasiitiin hin miidhamin dirqitti irraa fudhatuudhaanii. Oduu isiin mucatti rarraatu, kanni mucuma kiyyaa huna mucaa naa kan sirna mucaa kiyya nin guddifadhaan, aayyoon tiyyanaaf guddifti jee, garii garii kan haalammaatu fudhatee bar irraa mucaa isii tana cinquuf deemaa bar. Akka isiin birriin cinqattuuf harmee aananii kun oguu mucaarraa luuguu dhabe, harmummaan sii kunuu ni dhukkubsataa bar, fayya dhaba, birriin ni cinqiti, haa cinqattuu jeeti kanni mucuma kiyyaa huna mucaa sirraa fudhata. Laa tudaarra waalidatun biwaladihaa jee Rabbiin. Haati mucaan miidhamin, mucaa isiitiin hin miidhamin dirqitti irraa fudhachuudhaani jee. Walaa mawluudun lahu ja. Abbaan mucaan dhalateefis hin miidhamin, abbaan mucaatiis hin miidhamin, biwaladihii, mucaa isaatiin hin miidhaminii. Isiinis kan inni nama hin qabne, nama mucaa kana isaa tajaajilu kan hin qabne irra darbitee biraan deemin. Falfaltuun gariis akkasiitii jira. Qabadhu narraa ilmoo tantee kunooti. Ilmoo hin jettu gariin. Diqaalaa tantee hoo qabi narraa siin jette. Diqaalaa tantee narraa fudhadhu. Maaltu na cinqean? Maaliif hin durra fannifadhee ejjaan sila? Jettee irra darbitee ceeti gaa. Isaa ayyoo hin qabne dhabeeti. Obboleettii hin qabuu dhabeeti. Nama isaa tajaajilu mucaa kana hin qabuu dhabeeti. Haa cinqatu. Alla si magan haa naan je'uuf deemti immoo isiin. Haa rakkatuuf deemti. Akkasi wal rakkoon hin barbaachisu jee Rabbiin. Walaa mawluudun lahu, abbaan mucaan dhalatteefis hin miidhamin, biwaladihii, mucaa irra darbuun hin miidhaminii. Gaari, haatinis hin miidhamin irraa fudhachuun. Abbaanis hin miidhamin irra darbuun. Haa waltaaniif ijaan kannameefi haatiluu isiftuu malee jechuudha. Oggu namni biraa haluu isiftu hin jirre, haadha irra dirqama taha. Mirgi mucaa dhiibamuu hin qabu. Mirgi mucaa haadha irra jira. Haati mucaa haaluu isiftuu laal yogguu sun. Wacala alwaarisi, dhaalaa irrattis ni jira. Mislu dhaalika, akkuma abbaa irra jiruutu irra jira. Wacala alwaarisi, dhaalaa mucaa sanii irra ni jira. Wacala alwaarisi, dhaalaa mucaa sanii irra, mislu dhaalika, fakkuma kanaa jira jechuu. Akkana jechuun nama yoo mucaan kun du'e, silaa mucaan kun du'e mucaa kana dhaalu, adeera faa, ilma adeeroo faa yoo jiraatan, akkuma yoo abbaan du'e, la abbaan mucaa sunii du'e, waliyyii biraatii jiraa mire, waliyyii biraa sunirra ni jira. Akkuma abbaan gaafa jiru kan nutti masruufa haa kannanii fi haadha mucaa suniitiif mucaa isaanii qabdi jechu. Intalti sun mucaa isinii qabdi, boohii kaati adeera taataa fi masruufa muraaf ka kannaaf ka ooyiruu isaarraa kannatanii fi ooyiruu isaa tajaajilanii achirraa kannuun, akkuma abbaan gaafa jiru kan nutti kannuu qaban jechuu ni ta'a. Takkaa'u alal waarisii kana mucuma goonaahu. Wa'alal waarisi, mucaa kanarra ni jira jennee mucuma luugu jiru kana baana. Wa'alal waarisi, dhaalaa irratti ni jira, dhaalaa abbaa irratti ni jira. Mucaa xiqqaa dhalate kanarra ni jira. Mislu dhaalika, akkuma abbaa irra jiru isarrattis jira jechuu, yoo abbaan du'e ka'a. Yoo abbaan du'e, dhaalaa kanarratti, mucaa xiqqaa luugu kanarratti ni jira. Akkuma abbaan isaa nafaqaa ayyoo isaatii kannu sani kannu irra jira. Kun ni luugu jira kami kanna yoo jette, horii isaa irraa waliyyiin isaa haa kannu jechuu isaati. Horii mucaa kanaa irraa aanaan mucaa kanaa nafaqaa fi. Daara akka abbaan gaafa jiru kannutti yoo abbaan sun du'e haa kannaniifiihi jechu jira. Ni gala moo hin galu kun? Wa'alal waarisi mucaa kanarra ni jira inni mucuma xiqqaa lugu kanarratti ka. Ee fi maalihi jenna gaa duuba gus horii isaa keessa inni jira jechuu beeki. Akkuma gaafa abbaan jiru kannu sanitti masruufni haadhaa horii mucaa sunirraa haa kannamu jechu. Fa'in araadaa immoo haadhaa fi abbaan yoo fedhan fisaalan guusuu yoo fedhan an taraadin minhumaa jaalala isaan lamaanirraa tahee yoo guusuu fedhan amal 2 dura jechu. Amal lamaa duratti jaalala isaaniitiin yoo guusisuu fedhan watashaawurin jechuun wal mariin yoo guusisuu fedhan falaa junaaha calayhimaa badii balleeysaan qaban diliin hin jiru. Ee odoo amal laman geenyetti wal tahanii mucaa kunoo aannan re'ee kanaas ni jira aannan kuunis kabitii kunis ni jira ee waan adda addaatiin mucaaf irraa tajaajilla ee atis siliuguun kun atis si godda'ee jira firraa guusisi wlii yoo jeen isiinis huqqattee faa firraa guusisi ee ni taati yoo waliin ja'an diliin qabu ammoo abbaan mucaa kiyya narraan guusin hamma luugaatiin guutamtutti yoo jee mirga qaba la yommoo walii galanii achi dura guusisaniis diliin hin jiruu jee wayin arattum ujuraan maletti Oguu gargar akkam haati moo? Hogguu dhalterraa qabdee hujuraanuma fudhatti. Hogguu gargar bahanii mire gargar bahanii jaartii takka fuutee hiiktee mire kalee hiiktee har'a dhalti yoo feete hogguu isiin dhalterraa hujuraan ni jalqabdaaf. Ta garaa qabdu hogguu hiika hogguu sun hujuraanuma qabdii bar. Yoo luusisuu didde yoo mucaan kun namni mucaan kun nama mucaa kana luusisuu danda'u ka biraa yoo arkatan irra walii galan diliin hin jiru. Nama mucaaf ta'u dhabnaan isii irra dirqama ujuraa fudhattee luusisuun. Akka mucaan hin miidhamneef jecha. Wa'in arattum yoo feetan isin aanaan wa'in arattum yoo feetan haadhaa fi abbaan jechu. Haadhaa fi abbaan mucaa kana dhaltan yoo feetan. An tastardi'uu awlaadakumii ijoollee teessan nama biraa luusifachuu yoo feetan kun olaa. Kan reefu ati gaafatte sanii dhufe amma. Mee bar ittiin deemu jira. Bakki ati reefu gaafatte amma dhufte dhagee calloo dhageeffadhuun siin jee malee bar dubbadhu hin jenneen. Wa'in arattum yoo feetanii ayyuhal awliyaa'u yaa aanaa mucaa yoo feetan an tastardicuu awlaadakum joollee teessan nama haadhan ta'in luysisuu yoo feetan namni bira haa nuu luusisuuhi jechuu yoo feetan namni haadhan tahin haati bacanee faa ta'uudhaan ta aannan xiqqaattu faa taate ta aannan gayaa hin qabne faa taate warra aanan guddaa qabuu jira dhalaa qaceelloo aanan baatu faa jira ujuraa fudhattee tan namaa luysiftu biyya makkaa tana gaafa dura akkasii jira biyya arabaa tana keessa amma waan beeknu gaahi warra akkasitti ijoollee ni qabdanii jedhanii gandarra deemanii gaggaafatanii bar ijoollee luyduu ni qabdanii ee ni qabna isiniif luysifna kaayi baatiin meeqaan nu luysiftan baatee takkatti qarshii kumaan mana akkasii walii galanii bar yoo akkasi ijoollee teessan nama biraa luysisuu feetaniis jeen curfiin sun biyya arabaa keessa beekama gaafa durii akkasi ijoollee namaa luysisanii ujuraa fudhachuun Biyya teenya keessatti immoo hin agarre biyya tanatti hin beekani. Ijoollee teessan nama biraa nama haadhan ta'in yoo luusifachuu barbaaddan falaa junaaha alaykum diliin qabdan idaa sallamtum oggu kannitan oggu kannitaniif maa aataytum waan itti walii galtan oggu kannitaniif bilma'ruufi akka gaaritti ka ujuraa waan itti walii galtan baatitti hammana nin luusisa baatii lamatti hammana ama tokkotti hammana Waan irra walii galtan sun hogguu kannitan rakkoo dilii hin qabdanii luuysifadhaahii ta aannan qaceelloo qabdu faa ja'a amma. Homaa hin qabu gaa. Ni jira amma ta biraa luuysisuun. Haa mee bakka tanarra maal jetteeti? Amma sii gargar hin baane? Maaltu keessatti hafe? Jechi haqaa mucaan miiniyaati jedhama. Amma warra hojjetaa mootummaa kun garii isaa kama anjaa qabu kana. Ee hojjettuu mootummaa faa taatee dhaqqabuu dhabdi. Takkaa'uu aannan xiqqaatteeti mucaaf hin gahu jechuun mala. Ee takkaa'uu rakkoo biraatiif yookaa fayya dhabdi haati. Nama biraa kan mucaa kana luuysisuu ni dandeya ja'an nama aannan qabu arkatanii yo luuysiftan diliin hin jiru jeen Rabbiin eyyame. Boonaafi. Ee feetu boona haa taatu haati. Itti feetu itti gabbachuufuu haa taatu haa haati. Aannan yoggun haa taa'e qaamaan baasa ittii miree yoo feete. Jaarsuma isiitiif bareeddii mii. Hin luuysisanii imma. Haay. Akka gadi hin jiine jedhanii moo. Eenyuun luuysise duuba mucaa sun? Eenyuuf kannan mucaa? Xuuxuma faadhaanii. Hin ta'u san, mirgi mucaa dhiibuu jedhamti san. Odoo aanan harmaa jiruu akka harmi kiyya gadi hin jiyneen godha, harmi haa naa ijaajju jettee ejjituun mucaa miidhuun numa hin taane sun. Mucaa miidhuun numa hin jirre. Gaafa dhaqqabuu dhabaaf taateen. Af qabo gaafa dhaqqabuu dhabaaf taate. Takkaa'uu haati mucaa kana quubsuu hin danda'u, harmi kiyya waa xiqqoma qaba. Tanarra aanan qabduun luysifadha jedhanii gaafa walii galan jedhe. Wa in aradtum jee, isaan lachuu hoggu fedhanii akkasin nama kannatan, mirgi mucaa eeggamu qaba la. Mirgi daa'imaa yoo hin eeggamin hayi amma xuuxxoon borumaan gootuufi daa'ima hoggu dhalate irraa qabdee hanqa baatii 6 fi 7 harma xuuxxoon waa takka hin gootuuf harma haadhaa malee. Harma haadhaa kanarraa Rabbiin vitaamina gurguddaa kannaaf, waan gaggaarii kannaaf, mirgi mucaa eegamu qaba san. Amma bareedinni kiyyaa fi gabbinni kiyya haa naa taa'u, akkaan hin nuqqanne, harmi kiyya akka gadi hin jiine jettee mucaa xuuxxoon guddisuun hin jiru, kun mirga mucaa dhiibuudha. Warri aadaa akkas qaba. Aadaa fi akkam? Arabni aadaa akkasii qabdi. Ni luysifti. Dhallaan sirraatanyama kenniti. Nama biraan luysifti. Wa in aradtum an tastardi'uu jee Rabbiin. Akkuma shari'aa irra yaana gaafatu akka aadaa namaan laallu. Wa in aradtum an tastardi'uu jee Rabbiin. Nama haadhan ta'in luysisuu yoo feetan diliin qabdan je. Yommuu mucaan lugaatiif miidhame, xuuxxoon ni miidhama moo hin miidhamu? Eh? Ni miidhama. Bakka mucaan miidhamutti dhorkaadhan jiru. Amantiin hin laalamu sila bakka kanatti. Eh? Amantiin hin laalamu. Amantiin maali? Nama kaafiraa tokko yoo islaama hin ta'a. Ahaa. Kaafira irraa islaamni luuge jechuudha. Mucaan kee yoonii fi amaartitti kan itee luuge. Lugaa aanan qabu yee. Aanan sun mucaan najisa hin qabu, maatii miti haa lugu. Maal rakkoo qaba? Dhiininuu maal qaba? Dhiiga isaaniitu yoo sin naqan maal waa qaba? Dhiininuu warra amantii kaa. Ati fayyaan qabdu siree ceesu jirtaa mire? Namni kun dhiiga fedha jaanii mire? Dhiigaan sii kan najee faranjichi tokko dhiiga kannee faranjicha dhiiga faranjii yoo sin naqanuu bar dhoorkaa qabu jee. Rakkoon hin jiru, falaa haraja fi dhaalika. Amantiin qalbiidha malee Xabiyaa nama jijjiiru. Aanan xabiyaa nama hin jijjiiru. Xabiyaa nama hin jijjiiru. Mucaan si dura amaaran ta'u sodaatin. Wa in aradtum yoo feetan an tastardi'uu awlaadakum, joollee teeysan nama haadhan ta'in luysifachuu yoo feetan yaaboo, falaa junaaha alaykum, diliin qabdan, rakkoon hin jiru. Idaa sallamtum, yogguu kannitan, maa aataytum, waan itti walii galtan, bilma'ruufi, akka gaarii beekamaa ta'e jechu. Allaq ilmii Rabbii bal'ina. Wattaqullaaha, Rabbi sodaadhaa, wa'lamuu, beeka, anna Allaha bimaa ta'maluuna basiirun, Rabbiin waan isin dalaydan ni arkaa, galata isinii galchuuf ta'aa beekaahi, hamtuuf itti hin dalaginaa jechu. Duuba ho. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير. Akkana hunna. Walladhiina yutawaffawna minkum, isinirraa warri du'an, warri ajjeefaman dhiirarraa jechu. Maaltu si hafe? Gaafadhu. Fayyaan eenyu? Ee, waan rakkoo irra fidaa yoo ta'e hin godhamu, laalameetuma rakkoon akka rakkoon hin dhufnetti ilaalama. والذين يتوفون منكم، warreen isinirraa ajjeefaman jechu, dhiirarraa warri du'e, ويذرون, haala dhiisaniin, أزواجا, beera haala dhiisaniinii dhala, يتربصن, haa ta'anii dhalaan sun, بأنفسهن, odoo garaan qabnetti lubbuu isaaniitiin haa ta'anii, takkaa'u ajaja qaadiitiin maletti haa ta'anii, 4 أشهر وعشرا, baatii 4 fi bultii 10 haa ta'anii jechu. فإذا بلغن أجلهن، iddaan isaanii hoggu dhume, baatii 4 bultii 10 hoggaa fixatte, فلا جناح عليكم، diliin qabdan isin awul aanaan intala sanii, rakkoon isin irratti hin jiru, فيما فعلن, waan dalagan keeysatti, في أنفسهن, lubbuu isaanii keeysatti, من التزين والتعرض للخطاب jedhan, tottolfachuu fi nama isii qaqqaadhimuuf deeyla galuu irraa kan taate jechu, nama isii qaadhimuuf qophaa'uu irraa kan taate yoo dalagan. Bilma'ruufi akka gaarii beekamaa ta'etti yoo dalaganii if babbareechan, akka namni isaan qaadhimu yoo if godhan, uffata babbareedaa uffatanii diddibatanii, eega baatiin afurii fi bultiin kurni dabarte booda diliin hin jiru isii irrattis isin irrattis jedha amma Rabbiin. Fa'idaa balagna ajalahunna iddaan isaanii hoggu dhume falaa junaaha aleykum diliin hin jiru iddaa muddaa fixatte amma jaarsarraa du'e baatii afurii fi bultii 10 geeyse. Baatii afurii fi bultii 10 hogguu geeyse. Achi booda immoo uffata babbareeda uffatti, wahi diddibatti, akka namni isii jajjaalatee isii qaadhimuuf gooti. Akkasitti diddibattee tottolfachuu saniif dilii hin qabdanii isiniis isiilleenii. Fiimaa fa'alna waan dalagan keessatti fi anfusihinna lubbuu isaanii keessatti bilma'ruufi akka gaarii beekame jechu. Min attazayyuni watta'arrudi lilkhuxxaabi jedhaniin. Wallaahu bimaa ta'maluuna khabiirun. Rabbal aalamiinaa waan isin dalaydan ni beeka gubbaa bira kutee keessa isin beeka galata isinii galchuu ta'aa yoo meeyxaniis jechu duuba hoo. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. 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 فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. Maal jettan? Maal irraa eeggatuu fi ajaja qaaditiin malee jennaan. Maal irraa eeggatu? Maal? Ajaja qaaditiin malee lubbuu fi irraa taa'anii. Ifuma isaa ajaja namaan barbaadinaa kun dirqama namuu isinirra jiru jechumaaf jedha malee Rabbiin mafuuma biraan qaba. Irraa qaadiin dirqamaan hin ta'in jaalatanii. Ee warra dide qaadiin dirqamatti qaba gaa. Intala jaarsirraa du'ee iddaan lakkaawwadhu jette qaadiin dirquu danda'a aangoo isaatiin. Saniif Rabbiin ajaja qaadiin eeggatinaa dirqama isin irra jiru dalaguu qabdan jedha. Takka hoo hal garaa hin qabne lubbuma isaaniitiin haa ta'anii jennee ni bara akka lama fassara. Yoo garaa qabde immoo garaa qabaatte hamma wanni garaa sun dhalattutti haa teessu jechuudha. Yoo ka garaa hin qabaanne taate immoo baatii afurii fi bultii kurna lubbuma teessaniin ta'a jee. Warruma namichaa san teessee taate. Ee iddaan achuma lakkaawamti yoo daruuriif taate malee. Yoo rakkoof taate ni siiti karaa warra isaanii. Yoo rakkoon jiraatte achitti rakkoon narra gahaa yoo sodaatte yookaan achuma lakkaawwatti. Eh? Iddaan akkam faa ta'u? Amma ganda ollaa dubbisuu fa'aa irraa jiru. Ha? Ollaa dubbisuu fa'aa irraa jiru. Tottolfachuma dhabuu, diddibachuu dhabuu, huccuu bareedduu uffachuu dhiisuu, imaltuu deemuu dhabuu, qe'ee ollaa mana ollaa yoo haajaan jiraatte numa dheeyxe haajaaf. Ooyroota deemuu dhabuu haajaaf malee. Yoo haajaan jiraatte malee hin deemu manaan deddeemtu. Huccuu gurraacha fi adii kennuu fi kana aadaa kennamu jedhan. Shari'aan huccuma hin bareenneette. Huccuma qalbii dhiiraan hirkifneetti. Huccuun tafe gosa feetee haa taatu tanuma qalbii dhiiraan hirkifne. Yoo huccuu babbareedduu uffatte qalbii dhiiraan hirkiftu. Intalli takka hogguu uffattee tottolfatte dhiirti ni eeydu. Beekaa. Yoon tottolfannee boosattiif goote hoo namni dantaa ni qabaafi? Hin qabaniif itti naajaman. Saniifi amma iddaa keessa jirtan akkuma qalbiin dhiiraa isinitti hin buuneef godhaa jeen boosattiif godhadhaa jechuudha. Hoggoo iddaan bahe tottolfadhaa qanxuu ta'aa jeen haa isin laallatani. Dhiirri osoo akkana iddaa taa'uu iddaa. Dhiirti iddaan qabdu lakki. Dhiirti iddaan teessu hamagan. Dhiirti iddaan qabdu. Duuba kalee quraanni kalee alayhinna mithlu rijal quraanni. Haqa jee malee iddaan baanu iddaan qabatu. Haquma walirraa qaban wal kaddamuu walii toluu malee akka yoo jaartiin duute dhiirti iddaan teessu. Arra isiiyyuu duute ganama kana yoo isiin duute galgala si bulsuu ni taataati. Isiin baatii afurii bultii kurna dura heerumuun haraama. Dhorkaadha. Eh? Illaa maal itti dhorka? Rabbiin laa yus'alu ammaa yaf'alu ga. Wahum yus'aluuna. Haa deemu haa deemu. Gaari walaa junaaha alaykum amma quraanni haa deemu oofadhaaye. Walaa junaaha alaykum diliin isin irratti hin taane yaa jammaa dhiiraa. Fiimaa carradtum bihi, waan dubbii deyla qabdan keeysatti, min khixbati nisaa'i, marii dhalaarraa waan dubbii deyla qabdan keeysatti diliin hin jiru. Walaa junaaha calaykum, rakkoon qabdan, fiimaa carradtum bihi, waan dubbii deyla qabdan keeysatti, min khixbati nisaa'i, marii dhalaarraa jechu. Intala iddaa keeysa jirtu sun marii godhatuudhaaf dubbii deylaatiin yoo marii godhattan, akka isin duraa namni biraan hin laallanne yoo marii godhattanii lafa kaayyattan, ka akka isiin isin quba qabaattu yoo gootan, diliin qabdanii. Aw aknantum fi tan akkam faadha itti dheyxa kaa taasiyatti dheyxe, yaa woo Rabbi isaaf isaa rahmatu jettaan, atilleen sabrii si haa kannu jettaan, yaa woo qaawa isaan si baname kanallee nama sirraa cufu Rabbi sii haa kannu jettaan, khaliifaa isarra gaarii Rabbi sii haa maratu gaa jettaan. Yaa woo nutillee lafuma jirra, amata kana anillee niin fuudhaa, keessumaan jijjira. Mee akka khayrii sii haa godhu gaa jettaan. Aboo, dubbiin akkam isinii galtee kofaltan aboo? Eh? Ee, kan amma kas jee isiinis maaliif fudhatte? Kun boodana ni fuudhaa yaadde la. Naqaadhimee yaaddee mire, isiinis abdii godhatte laal, abditti horte jechuma. Ee, Rabbi sabrii si haa kannu. Ee, akkasaallee harkachuu baattu kan nutillee lafuma jirra. Ee, amata kananillee niin fuudhamaa fi hin deema. Mee ati gaa jabaadhu gaa, iddaa tana keessa mee waan rakkoo qabdus biri jirra gaa. Ayyee ennaan akkas jennaan amma naqaadhimee beeyte isiinis. Fiimaa carrattu miin akkas ilaal. Waan dubbii deela qaqqabdan keessatti diliin hin jiru. Min khidbati nisaa'i, marii dhalaa iddaa keessa jirtuu sunirra. Aw aknantum fi anfusikum, takkaa'uu lubbuu teessan keessatti dhoyfattan. Ee, guyyaa gaafa isiin iddaa fedhatte niin fuudha if keessa yoo murattanii niyyattanii isin diloytan je. Aw aknantum, takkaa'uu waan dhoysitaniif hin diloytan. Fi anfusikum, lubbuu teessan keessatti waan dhoyfattaniif hin diloytan. Intala tana gaafa iddaa fedhatte numaan fuudhaa yoo niyyattan dilii hin qabu je. Haaya, calima Allahu, Rabbiin beekeeti dilii isin irratti hin godhini. Annakum satadhkuruunahunna, isin ganaahuu dubbachuuf teeysanii, yogguu iddaa fixatte silattuu booda dubbachumaaf teeysanii, isin beekeeti Rabbiin isin irratti dilii isin irratti hin godhini. Walaakin ammoo akkana haa jennu jee Rabbiin. Dubbii deeylaatiin marii godhachuu ni qabdan haa isiniin jennu, laa tuwaaciduuhunna sirraa, dhoysitanii ballama hin godhinaaf malee jee. Dhoysatti, iccititti, yogguu namni hin jirre. Akka namni biraa tokko yoo si dubbise na malee hin heyyamne gaati ballama Rabbiiti ji hin jiiniin jechu. Ballama hin naqinaa ji. Maaliif? Intala tana jaarsaa irraa du'e, jaarsi wulii akkasii hirkattu akkasii dhabdu hin beeytu, garaa booyu jira, akkami siin fuudha, naa si fuudha, ballama naa seeni hin jiiniin jechu. Kan irra caalu si haa kannu gaa, kan abalu irra caalullee akka jiru waan seehu. Mee Rabbiin kan irra caalu si haa kannu gaa, nutillee lafuma jirraati jechaatuma dubbii cinaa qaqqabuu yoo taate malee ballama naa seeni hin jiiniin jechu. Ni dhageessaniimi. Walaakin laa tuwaaciduuhunna sirran, dhoysatti hin ballaminaaf. Illaa an taquuluu yoo jettan malee. Qawlan macruufaa, dubbii gaggaarii sun yoo dubbii deeylaa sun dudubbattan malee jechu. Walaa taczimuu cuqdata nikaahi, hidhaa nikaahaa walaa taczimuu eekasi. Haa, namni jaartii qabu ka ollaa sunii faa yoo dhadhaqee yookaan firri gurbaa du'ee san bira dhadhaqee, ka jabaadhu, mamaan rakkoon jirti, rakkoo jirtu hunda nutti himi gaa. Jaartii isaatis dhawe, jaartii isaatis maqaa dhawe, jaartiin tiyyalleen bargaa nama gaariidha, nama jibbuu miti, nama gartee seefillee hinaafuu mi, jaartiin tiyyaasi obboleeyya gol godhatanii walumaan jiraatanii, abshiir jiiga, rakkoo jirtu ni furra yoo jetteenis ni beeyti ilaa lubbuusiis akka ati isaa deemtu. Gosaa tokko waliin dhabu. Ha, gosaa tokko. Waan gosa jechuun Rabbi walitti fiduu. Eh? Kaama akka gosaatti dalagan kun Rabbi waan nama dhabsiisu. Dirqamatti dhaaluun hin jiru. Akka gosaatti dirqama numaatti aana jedhanii dirqamsiisuu fa'a. Bakka garii dirqamsiisuu jira bar. Osoo nuti jirru namni biraas hin dhaalu jedhanii san dhorkaa dhaga. Haaya, gana sun nutti deemna, gana ayat suuratu nisaa keessa qara'uu teessan. Isii kaadhimachuu deemu kun haga namni isaa beeku takkatti deemuun bira deemeetuma sun bira. Hogguuchi yoo mul'ate kophaa wajjin taa'in malee homaan qabu. Kophaa wajjin taa'in malee goyyuu buhaarsitanii dhayitanii akkasii yoo kaadhimte homaan qabu. Laa yakhluwanna rajulun bimra'atin kan taanetti. Walaakin laa tuwaaciduuhunna sirraa, dhoysatti hin ballaminaafi. Illaa an taquuluu yoo afaaniin dubbattan malee qawlan ma'ruufaa dubbii gaarii yoo jettan malee dubbii deeylaa yoo dubbattan malee. Walaa ta'zimuu dubbii deeylaa bartanii meerra? Walaa ta'zimuu hin muratina. Cuqdatan nikaahi nikaa hidhuun muratina. Hattaa yabluga alkitaabu ajalahu hamma iddaa qaaxaroon isaa gahutti nikaaha hiinan jiinaa je. Hamma iddaan intalaa dhumutti nikaan godhinaa jechuma. Gariin namaa iddaa keessa nikaa godhataa bar firraan nahu. Maqan hin ta'u san. Wa'alamuu beekaa anna Allaha rabbiin ya'alamu ni beekaa beekaa. Maa fi anfusikum waan lubbuu teessan keessatti isin dhufe ni beekaa. Beekaati fahdharuuhu qixaaxa isaa sodaadhaahi. Iddaa keessatti dhalaa fuudhuuf irraa eegaahi. Wa'alamuu eekkasi wa'alamuu beekaa anna Allaha rabbiin ghafuurun araaramaa haliimun obsaa tahee beekaa. Laa. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدروه وعلى المقتر قدره وعلى المقتر قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. لا جناح عليكم دلين قبدا إن طلقتم النساء دلا يهيرتن دلين قبدا ما لم تمسوهن وانيسا وجن قلنيني خلي نخا قدتي الرهي قتن ديس دلين قبو ما لم تمسوهن وانيسا وجن قلني يهيرتن دلويتن rakkoo wahii ifaatti garteetuma yoo hiiktan jechu. Aw tafriduu lahunna fariidatan takkaahuu waanii isii maqaa dhoy aw tafriduu lahunna waanii isii maqaan dhawiniin fariidatan maarii waanii isii maqaan dhawiniin jechu. Maa lam tamassuhunna waanii wajjin galiniin aw tafriduu lahunna fariidaa waanii isii mahrii maqaa dhoytanii wasanan godhiniin jechu. Kaa'uu dachii bakka kana takkaahuu immoo hammana qiyaasa takkaahuu maallaqa hammana takkaa'uu neefkaa akkana jettanii waan maqaan dhoytanii hin dhawiniin hiikuuf hin dilooytan. Mahrii maqaan dhoyne osuma mahrii maqaan dhoyne kaasii qaraan nikaan sun ni taaha. Anis mahriin kannaafuma jette tanaa sun hin jenne. Mahriin kannaafi malee tanaa sunii maqaan dhoyne nikaan ni hidhama. Intala sun yoo jibbitee hiikte muta'a qabdii siin jee obsa qananii jedhaniin. ومتعوهن قنانيسا أوبسخناف على الموسع دريس الرنجرة قدره جتشون لكم ساتين كنو الرجرة دريسي أكم درما ساتين والكاسي أخنو في نمني مليون خد أنفاق أبو مليون تكفا أخنو في جتشو نمني خمد بفاق أبو خمد الدم فاها أخنو في جتشو أكم تبروت جتشو على الموسع قدره جي دريس الرتلكي درماتنا أخنو في وعلى المقتر دبارتس قدره لكم دبساتنا خنو في خومان كمني وهم قبوا خنو فلا أرشي خمة كل ما تان دباني زكما دبسات يا خنو قباتنا كقبينيات يا خنو جين متاعا جتون كنانيسو سن الرجرة بالمعروف يا كغاري بكمتي حقا جتون حقه حقا ربين دركما غرو دركما غده على المحسنين ورتولتو دلغو ور ربي غبرو رت غبروتن سارت ربين دركما غده كنانيسو خنا يچ واجب ہے ما جت سر ربي غافتنگا قادي قادي اگر ربي تي قادي لين غافت مال قبدا غافت مال قبا نماز غافتن همنا غب همس كنيف کا جني ها ها osoo haadha manaan godhatin yoo hiikte odoo wajjin galin jira osoo wajjin galin odoo aruusan seeniyyuu nikaa godhattee hiikte yoo maarii maqaa dhoyte cinaa maarii qabdi ayatatti deemu kanaa himuu deemaa bar laa seela qabla almaxarii ni jarjarte malee وإن طلقتموهن يو إسان هيختن جاغنو ربين من قبل أن تمسوهن odoo wajjin galle duratti yoo hiiktan وقد فرضتم لهن على إساني مقادو يتنين جا فريضة مهري على إساني مقادو يتنين فنصف ما فرضتم جناوان مقادو يتنين فيها فرضته جا انت لا تكنكاها قدته مهري قرشيكم ديدم جته ودو عروسا سينين جبته هيخته ركوبة فاته قرته تكامراتو فاته قرته تالكن قبسي أساستها. Akkanuma ifiin hasaasti mana jala faa dhaabbattee sasasasas jetti. Kuduraa fayya seeqa. Hogguu ulaa banee ala gabbee kunoo akkana haasoytti. Intal maaliin akkana haasoytti? Lakki hasaa'utti hin jiruu bar jetti. Intalti tun qalbiin fayyaa mitii beeka kaa namichi firraa hiika duuba. Akkasii isinii ta'uu dhabaan yoo hiiktan fanisfu maa faradtumii cinaa waan maqaa dhoytanii fi kannaaf jechu. Qarshii 20,000 maqaa dhayeemi meeqa kannaaf ree? 10,000 kannaaf jechu 10 dhiifadha. Illaa an ya'fuuna yoo isinii dhiisan malee jedha. Yoo dhalaan sun isinii dhiifte malee homaa sitti hin barbaadu dhiisi yoo jette malee. Aw ya'fuwa alladhii biyadihi uqdatu nikaahi. Takkaa'uu namichi hidhaan nikaahaa harkasaa jirtu yoo isinii yoo dhiise malee jaarsa baana. Isin kan nikaasii hiike kun yoo dhiiftaniif malee takkaa isin isinii dhiiftu malee walqixa fudhadhaahi. Yoo walii dhiiftan ammoo qooqaadha jedhe. Wa an ta'fuu dhiisuutu immoo jedhe Rabbiin la. Dhiifama walii godhuutu dhiisuufiitu aqrabu littaqwaa sodaa Rabbiitti irra dhihoodha jedhe. 20,000n sii maqaa dhawee sirraan fudhu karaa warra keessanii gali yoo jetteen irra caalti laa. Isiillee yoo sii dhiifte irra sodaa Rabbiitti irra dhiyaatti maa jetta? Ah. Awliyaa fassaruu hin ta'u kan namni akkasii fassaruus jira. Abbuma namichi nikaa harkaa qabu eenyumma eega nikaan hidhame eenyu harkaa qaba hiikuu fi dhiifachuu jaarsuma ka'a isuma baana ka'a. Haaya aw yaafu walladhi akkasi wayin xallaqtumuuhunna dhalaa yoo hiiktan min qabli an tamassuhunna odoo wajjin galle odoo aruusan seenne وقد فرضتم لهن haala isaanii maqaa dhoytaniin fariidatan mahri فنصف ما فرضتم cinaa waan maqaa dhoytanii fi jiraafi illaa an ya'fuuna eekkasi illaa an ya'fuuna yoo isinii dhiisan malee aw ya'fuwa alladhii biyadihi cuqdatu nikaahi namichi nikaan harkasaa jirtu kun yoo dhiiseef malee jechu kan nikaa hiike kun ab jaarsa baana. Waan ta'afuu walii dhiisuutu aqrabu littaqwaa sodaa Rabbiitti irra dhihoodha moohi. Namtitti mahrii maqaan dhawinii fuutee nikaa godhatte mahrii maqaan dhoyne waan tanaa suni niin kannaa malee. Aruusa seente eega aruusa seentee niin hiika jette. Eega aruusa seentee niin hiika yoo jette katana faadha kunoo. Ta gaafachuu qabdu silaa qaba. Eega aruusa seentee niin hiika jette. Ee ka maqaan dhoyne fanisfu maa faradtumis hin taatu tun. Ee maal kannaniif tana jennaan mahran misli kannaniif jaan. Mahrii waan dhalaan akkasii silaa qabdu. Akka aadaatti ganda kanatti mahrii maaliif gootan jedhanii gaafatanii looni goona yoo jedhanis loon. Maallaqa beeyna yoo jedhanis meeqa beeytan qarshii 10,000 beeyna 10,000 san jechuudha. Waan hiriyyaan sii ganda sun irraa qabdu sanii jiraafi jee. Ammas namichi tokko ka'ee fuudhee intala eeguma fuudhe odoo aruusan seenin qabamee du'e. Ni huntu inni amma fayya qabdi intalti. Taanni tuqeeyin maarii kasii kannineefi beekiga. Namichi tuqe dubrummaa waan balleesseef jecha yookaan tuqee itti fayyadame waan mahram misli kanniniif. Kana namichi biraa du'e tana hoo maaltu jiraafi. Tana Abdallah ibn Mas'ud akka firdii godhetti firdii nabiiti gaa. Maal godhaniifi tun. Isiifis mahram mislii jira. Maqaan dhoyni mihri. Mahrii gandi kun maaliif beeka? 10,000 beeyna yoo jedhan 10,000 godhaniif. Mahriin mahram mislii ni kannaniifi. Iddaas ni lakkaawwachiisanii. Miraasallee ni hiraniifi jeetan. Jaarsa irraa du'e. Oo. Laal hikmaa Rabbi. Ee kannii huntu qilla. Tarraa du'ee fi tanii kan wal adda godhe Rabbiin. Tarraa du'e tana isiin akkuma dhalaa taanii iddaa lakkaawwattee miraasa jaarsaa irraa sumuna takkaahuu maal qabdi? Sumuna takkaahuu rubu'a san fudhattee mahram misliis fudhattee iddaas lakkaawwatti jeelaa. Achi booda ofirraa heerumti. Maaliif jette? Akkam jedhe? Mana isaanii teessee moohi. Iddaa moo? Iddaa bakkuma jaarsi irraa du'een lakkaawwatti jenne. Yoo rakkoon dhufte mana isaanii lakkaawwachuu dandeessi. Miraasaas fudhachuu dandeessi. Mahram misliis harkachuu dandeessi. Kaatan Rabbii godheef ijaarsa irraa du'ee bartoon itti ni daatu. Isii bareedanuu aruusaa qophaa'anii gagammachuu qabdu bara ammoo dingata qabamee biraa kote yookaan rasaasni faan ajjeese. Itti ni daatu bartana lubbuuf kanneef Rabbi. Lubbumaafuu kanneef baga kanneef ee wallaahi. Itti ni daatu musiibaa dingataatiitu gahe. Itti obsiti. Obsa taateef. Warra walii keerra kan irraa du'e sun edanuun aruusa jettee akkana qophaa'uufi jirtu. Dhiqattee dibattee kuullattee isii qophaa'u jirtu bara kuma gabbeen makiinaan faan ajjeefte. Yaa hotii daati sun. Ittiin daatu qa. Harkattuu qa maaliif qorqoddanii bisit. Haa deemnu, haa deemnu. Haa deemnu kaa isinii fixee bara. Faayidaa waan faayidaa qabu qofa gaafataa oola. Iddaa. Gadaamee isaa qulqulleessuuf gaaf garii ta'abbudiyyiif teesseen. Ta'abbudiyyumaaf teesse qaaluma rabbii godhuuf. Fakkii dhalaa ganda sunii qabdi. Mahri bil ma'ruuf yogguu jenne akka urfii ganda saniitiin ilaalama malee urfii biyya biraa arma fiduun hin ta'u. Urfii biyya Arabaa faa urfii biyya Arabaa asitti ni dalaga yoo itti hin taatu haa. Namuu akka tabaroota gandaatitti. Urfii ganda isiin heerumtee enna. Urfii ganda isiin heerumte. Gaari. Gufufuun fi iddaan takkuma haa. Afaan Oromooti gufufuu jedhanii iddumaa sin. وإن طلقتموهن dhalaa yoo hiiktan yoo feene asuma dhaamnaa bara ayata kana gufenne haa. Eegachi deemuu diddan. وإن طلقتموهن yoo isaan hiiktan من قبل أن تمسوهن odoo wajjin galle duran yoo hiiktan وقد فرضتم لهن haala isaanii maqaa dhoytaniin fariidatan maarii haala maqaa dhoytaniin فنصف ما فرضتم cinaa waan maqaa dhoytanii fiitii isinii jira. Cinaa waan maqaa dhoytanii kennuuf qabdan jechuudha. إلا أن يعفون yoo isinii dhiisan malee. أو يعفو takkaa yoo dhiise malee. الذي بيده عقدة النكاح inni harka isaa hidhaan nikaa jirtu yoo dhiise malee. وأن تعفوا walii dhiisuutu أقرب للتقوى sodaa rabbiitti irra dhihoodha. ولا تنسوا الفضل بينكم jaalala gaafa duree isin jiddu taate immoo hin irraanfatinaa hija rabbiin ولا تنسوا hin irraanfatinaa. الفضل بينكم jechuun tola isin jiddu ture. Jaalala gaafa qaadhimaa jaalattan sun hin irraanfatinaa. Arra yogguu aartanii hiiktan numa dhiisaa fi 20,000 yoo maqaa dhoyte 10 10 fudhannaa dhiisi. Jaalala gaafa duraa sun yaadadhu kanniif kaajee rabbiilla. Jaalala gaafa duraa akkasitti hirriiba ol dhorkitan san janaajjanniidhaan silkii bilbiltanii hey abalu xaarriyyo ittaachaa bultan san amma bar namni hirriiba ol dhorku jira oduma ol janaajjananii oduma tana godhe jaalala guddoo takkaa hedduu jiraa mere. ولا تنسوا الفضل بينكم jaalala gaafa duraa walidduu isin jiddu taate sun hin irraanfatinaa dhiisaa fiihi ija. إن الله بما تعملون بصير waan isin dalaydan rabbiin ni harkaa galata isinii galchuu ta'a jechuu achi dhaamnu firra. Haasaa xiqqaa isaa gaafii. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Akkana mee maaltu isin galin? Ustaaz. Ta'amma irraa du'e. Maal jettan? Jaarsi akkuma intala takka fuutetti atummaan duuta qa. Rabbi sitti hin godhini. Rabbi sitti hin godhini. Rabbi illeen sitti hin godhini. Misaalumaa usi godhuun akkam si Akkuma kanatti guyyaa itti godhattee. Alaal intala tana qaadhimte nikaa godhatte. Edanuu aruusa seenuu deemtan. Eh? Aha. Nikaa hin godhanne? Akkas sunis akkasuma kaa nikaa eega godhatte aruusan seenne ati duutee mire mahriis qabdi. Rabbi sitti hin godhin hawaate waan duune kaa. Duutee mire ennaan du'e wii. Laal laal. Du'e ta'e uummanni rabbi ziyaaraa masuun hin jiine. Laal laal kanuma warra isaanii jirtu kana nikaa haqee qabdii mire ati yoo duute mahri mahran misliis qabaatti miraasa waan ati qabdurraayis miraasa waan rabbiin kanneef qabdi. Akkasii hojii iddaa lakkaawwatti. Warri kun anaa jedhamee duniyaan. Duniyaa tantee guutuu haa fudhatti. Amma rabbiin qoodee fudhattee rabbii kanneef amma suni. Waan rabbiin kanneef itti namannu re. Waan rabbiin kanneef itti namannu? Akkas godha. 3 walumatti hidhattee. Ji'a 3 maa ji'a 4 fi ji'a 4 bultii 10 bar siyaasaa jetti isiinis wayi tapha. Ji'a 4 fi bultii 10 si jecha asaa baadhattee mi carqii yaa fokkottu kan mataarra waa hin keenye kan waan dibanne si jecha ji'a 4 fi eegaa ati duute ji'a 4 fi ji'a 4 fi bultii 10 si jecha qaamni addaa taa bari'aa. Firra keessu. Eega mee ilaali rakkoo isiin baadhatte sana agartu. Eeqa. Gaari haafiduu ala salawaati jaamma rabbiin. Eh? Amma heerumtee jaarsi haruusaatti itti seene laakiin dubrummaan qabdu seen. Maaliif beeyte? Jaarsaaf hiika seeneetti dubrummaa osoo hin qabaanne dubrummaa dhabuu isii beekee irraa hiika. Aruusa tuqe moo hin tuqne? Seene gaa haruusatti. Tuqnaan hukumiin irrumayyaati qa. Hukumiin irrumayyaati qa. Dubrummaa fi dubrummaa dhabu maaliif beeka inni eeguu aruusa seene? Seeneetii agaree beeka. Ma tan dubraa ta'e bitaan maaliif gargar beeka? Dubra saniin dura fuudhee beeka. Saniin dura fuudhee beeka. Dubra saniin dura fuudhee beeka. Amalli namaa wal addaa duuba uumaan qaama namaatis wal adda ta'uu danda'a maaliif beeka? Sanis maqaa beeka. Mee Dubrummaan qabdu jaanii baasaniif hin jaa. Dubrummaan qabdu jechuun mee akkamitti danda'an? Zaahiruma laalan malee dubrummaan qabdu nama garii rabbiin uumaa qaama isaa akka fedhe uuma. Garii xixiqqeessee garii guddisee uuma. Garii akka tokko godha akkas godha. Mee maaliin tun dubrummaan qabduu maaliin beekuu danda'a? Hin beekan. Tan dubraa tana warri isaanii dubra siin jee dubra dubruma lakkoofta. Haaya keessan babal'annu qaawulii ni ga'e boo isiniifi. Takka toynaan hukmiin isinirra yaa'e olii. Tun dubraa miti jedhanii mayrii irraa xiqqeessuun hin jiru. Toynaan hukmiin sii mayriin sii haqa. Gaari haafiduu ala salawaati salaatoowwan irratti hiifadha warra akkas jee hiikuu jira isa sila. Tun dubraa miti jedhanii moo. Yoo isiin if himte malee mee akkamitti beekan? Shilingii dhabana dhuftee jaaba. Shilingii dhabana dhuftee kanaaf ni mi'aa jira. Obbo Jindra. Wajjin jirti. Aha. Dubrummaan tiyya dhibbarraa dhibba guutuu jetteen. Ogummoo dhayite booda hin qabdu. Aha. Inni immoo bakka tanaaf tanatti hin qabne jee milikkata beekaa. Agoota ajaa'iba gaa. Haafiduu tiifadha ala salawaati an sun kitaaba hin qaraane. An kitaaba waan sun hin beekan. Hin qaraane be. Haafiduu tiifadha ala eh. Amma tana irraa kutaa kaa olii. Ah. Ati maal jetta? Gizeen fixuumi. Taate haya. Haya takkitii tana malee haya ati maal jetta? Ah. Gaafadhu kaa. Kana gaafadhu dhaabi. Haya. Osoo maarii maqaan dhoyne kaa'e. Bar maarii maqaan ni dhawani tanaa suni maqaan dhoyne malee. Akkas achi jira. Intala tiyya intala tante naa kan hin jenneere. Siifin kan naa maarii ni kan ni taafi maarii ni kan naaf umeetta. Haa maarii waan kan nutuuf irra sii qindeesse uma siin ja'a ni taha jechuudha. Akkas jechu malee mahrii guutumattuu maariin hin jirtu jechuu miti. Waan tanaa suni maqaan baasini jechuudha. Haafiduu tiifadha ala salawaati salaatowwan shanan irratti tiifadha. Wassalaatil wusxaa keessaa hoo salaata walakkaa irratti tiifadha. Waquumuu lillaahi qaanitiina. Waquumuu lillaahi rabbiif dhaabbadha. Qaanitiina ay saakitiina anil kalaami kalaamarraa callisoo haala taataniini gaafa dure keessatti haasawan jee salaata. Salaatuma kana keessatti haasawan. Allahu akbar jee. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rrahiim maaliki yawmiddiin. Abalu eessa deemte sin jedha. Armaa warra maaroo kanatti hin deema taasee takkaan dhaquu deema. Awwan eegi salaata kana fixadheetii wajji dhaqna. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jee irra deebi ammas. Salaata irratti hin cabu gaaf dure. Hattaa nazalat haadhihi al-aaya hamma aayanni kun buututti la. Kunna natakallamu fi salaati jaan. Salaata keessa gaafa duraa haasoyna jaan. Haafizuun tiifadhaa hin buunaan dhiifne jaan. Haafizuu ala salawaati. Salaatoowwan irratti ifadhaa. Wassalaatil wusxaa. Keeysaa ka walakkaa ka asrii irratti ifadhaa. Wassalaatil wusxaa salaatil asrii itti gariin riwaa gariin aayata gariin qiraati. Wassalaatil wusxaa salaatil asrii. Salaata walakkaa ka salaata asrii ta'e irratti ifadhaa. Wusxaa sun nurraa fassarteehu jechuudha riwaayaan sun. Waquumuu lillaahi qaanitiina. Callisoo haala taataniin Rabbiif dhaabbadhaa. Kalaamuma malee iltifaanni hin jiru bara. Ni mimil'atan jechuu miti. Iltifaatuma maali dubbumaatu gaafas jira. Haafiduu ala salawaati salaata shanan irratti ifadha. Wassalaati alwusxaa, salaata walakkaa irratti tiifadha. Waquumu, wusxaan kun kamii keessa khilaafaa jira. Gariin ishaa'i ja, gariin subi ja, gariin asri ja. Khilaafa bal'aa keessa jira. Kamtu irra jaba, kamitti irra jaba? Kani qaraatiin irra nama qajeelchitetti irra jaba. Ammas riwaayaan nabiin akkasi fassare jirtu, riwaayaa akkasi fassare. Wassalaati alwusxaa salaati alcasri, salaata walakkaa ka asrii san irraa badala godhee ka walakkaa ka asrii yogguu Rabbiin jee fexeehuu jechuudha. Moromaan sun achi citteennaan. Wassalaati alwusxaa, salaata walakkaa ka asrii irratti ifadha. Ammoo gariin qiraatiin tan jettu والصلاة الوسطى وصلاة العصر وقوموا لله قانتين، قراتي شاذي جنين. ها، قراتي شاذي دا qaraatii gartee mutawaatir taate kanaa wal diduu hin dandeessu jennaan. Qaraatii shaadii tan qabatamtuu mijanii. Isini galee? حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وصلاة العصر وقوموا لله قانتين قراءتي شاذي ده سنن قبتمت. متواتر قراء السبع خيزت حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى صلاة العصر تيتو درفم صلاة ولا كاسنو عصري خنته بي جتة بيان ستسنكا عطف تفسير قوته بيان ستسنتو درفم ملي صلاة ولكاتي في خاسري أما استيفدا قلت خولكا خمبرات هيچو خنتي ميري خولكا خاسري تيتسني ولد دي ميري متواتر في شاذي والدرن دابتو ينا. آية متواتر قراتي قرتي ما قراتي سبعة راني متواتر جاني. وني عشرة لا عشرة دندموني قبدي عشرة أولين شاذي جانين، وأنا عشرة أولي سني لا. نافع وابن كثير وعاصم وحمزة ثم أبو عمرو هم مع ابن عامر إلى الكساء أئمة السبي بالامتراء. قراتي تربا. نافع وابن كثير وعاصم وحمزة ثم أبو عمرو هم مع ابن عامر إلى الكساء أئمة السبع بالامتراء. تربا كان جبان أنزل على سبعة أحرف كان نبي جيسون نمسي. وقوموا لله ربي دابدان قانتين جلسوا على تاتنين الكلام. أخ دلا دو جرا موزن ما دو جرا إيه كابي وقوم تا أبو خايسن نملا ما ملي رارا بدا. وقوموا لله قانتين تا هيا جلسوا على تاتني ربي دابدا. فإن خفتم جيمي فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. إظهار قولي فإن خفتم ثم فرجالا جي فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. جبين صلاة ربين خوفي خيست الله صلاة أكنف ندير كما قولي. فإن خفتم جي yoo sodaattan takka aduwwii sodaattanii takka bineensa sodaattanii takka galaana faa sodaattanii yoo sodaattan taate farijaalan miilaan deemaa salaataahi. Gaafa aduwwii sodaatte miilaan deemaa salaati, gaafa bineensaan na nyaataa sodaatte miilaan deemaa salaatta malee salaatan dhiiftu jechu. Rooba jabaa dhufee galaana kanaa yoo fi roobni kun roobe galaanni kun dhufe dabruun danda'u asi bineensi na nyaataa mi'eetteeka galaana kanaan dabruu hordofeette asriidhaa dabarsuun taatu jammees hin taatu miilaan deemaa salaatu qabde jedha. Ishaaraa godha Allahu akbar jechaatu irra keessa miilaan. فإن خفتم يوكزي واسوداتن جيمة فرجالا ميلان ديما صلاة أو ركبانا تكاو يابچاتي فردو تيزن مخينا تاتوز يابچا صلاة جج. فإذا أمنتم أمو يقونا قيتا تاوان صداتن الرا فاذكروا الله صلاة خيسن قوتا صلاة كما علمكم كربي سنبرسي ست تكاو غلطة وان سنبرسي تيتي جج ما لم تكونوا تعلمون وان خبيتن انتهنك وان درن بين كيس برسي ست قوتا صلاة جج. والذين يتوفون جاماس ورين الجيف من منكم سن جماد إرارة ويذرون أزواجا حال بير ديسنيني جارتي ديسني دوانما وصية دامو جرافي لأزواجين بير ساني سني دامو ترجرا متاعا جتشون كنني دامو تجرا إلى الحول ينقامت تكو كنني هادامني فيه إيغان أندو يبو دجارتي تجتنا أمت تكو كنني ساهي جي ها كنني أمت تكو دامو غير إخراج من أباس ملتخ من أنبافن فإن خرجنا بأنفسهن في سانيتي وبهن فلا جناح عليكم دلين سنرة تاني فيما فعلنا وان دلقا كيستي في أنفسهن لبو ساني خيستي من التزين. Watta'arrudi lilkhuxxaabi jedhaniin. Babbareeffachuu irraa kan taate. Min ma'ruufin akka gaarii beekametti. Bilma'ruuf jedhe aayanni kun min ma'ruuf jedhe warri hifzii tana addaan eeggata. Aayanni dabre bilma'ruufi kun immoo min ma'ruufin jedha tokko maanaa. Wallaahu aziizun hakiim Rabbiin jabaa ogeessa ta'e waa hunda bakka isiin maltu kaayaa. Haadhihi laayatu mansuukhatun bi aayatil iddati. Aayanni kun imma mansuukhi. Aayata iddaa ka dabarsineen nassakhe. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra ka jee kun. Gaafa duraa iddaan warra dur ama tokko. Ama tokko mana keessa dhiisanii ichuma gartee nafaqaa kannanii fi ama tokkicha hoggu teeyse booda ama tokko hoggu teeyse iddaa fixatti. Hogguu isin har'a iddaa fixatti jaan sun wahitti fidan. Faltii saaloo gaalaa fa'a. Yookaan waan biraa fidaniiti itti kannan. Waan suniin akkasi dhiiga sii ifayxee farjii sii keessa baaftee dhiiga irraa hayxee waan suniin waa darbatti jaan. Gaala faa, harree faa, lukkuu faa darbatti. Hoggu darbattu kana maal jetti? Amanni tokkichiniin iddaa jaarsa kiyyaa jecha taa'e kuni hamman takkanatti hin geessu jettee darbatti. Nawwaa xiqqashumaa garaan kiyya ammallee booyan hin dhiifne jechuusiitii beeki. Waan sun darbiti. Wanni isiin darbitu sun waan irra buute rubbamaa takkee taqtulu ni jeefti. Gaari walil muxallaqaatii dhalaalee hiikamteef ni jira mataa'un jechuun qananiisuu jiraafi mahrii malee baana laal kun. Walil muxallaqaati dhalaalee hiikamte mahriis fudhatteetuma ta hiikamteef ni jira. Mataa'un qananiisuu jiraafi qananii obsa waan godhattu haa kannaniifi waan mahrii malee jira. Akkuma tabaroo dandeettii kannaaf. Malee ta hiikamte guutuu qabeenya addaa hiradhaa hin tunis zulmiidha. Bilma'ruufi akka gaarii beekametti qananiisaahii akka urfii biyyaatti jechu. Aboo intalti tun ka amata 10 wajji jiraattanii Rabbumaa addaa bahaa je'e aboo atiis ka qabeenya kana wajjumaan horattanii miliyoona tokkicha kana numa kanniif ja'a yoo inni qabeenya guddaa qabaate miliyoon tokko faa obsa haa godhattu mahriin malee jechu. Walil muxallaqaati dhalaalee hiikamteef mataa'uun qananiisuu jira. Bilma'ruufi akka gaarii beekame akka urfiitti jechu. Haqqan alal muttaqiina haqqaa haqqahu haqqaa dirqama godhuu Rabbiin dirqama godhe alal muttaqiina warreen Rabbi sodaatu irratti dirqama godhe jedha Rabbiin. Haqqan alal muttaqiina warra na sodaatu irratti dirqama godhe qananiisuu kana. Kadhaalika jedha Rabbiin akkuma aayata kana isinii gargar baasetti yubayyinu Allaahu lakum aayaatihi aayatowwan isaa ka biraallee Rabbiin isiniif gargar baasa la'allakum ta'qiluuna akka beeytaniitti dalaydanii gorfamtaniifi. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam wa ilmuhu akmalu wa atam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Warra Qur'aana dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aanaa Rabbi nu haa godhu. Qur'aanni qoma teessan haa seenu. Qur'aanni sammuu teessan haa seenu. Qur'aanni isin keessa gataa seenu. Nu keessaas gataa seenu. Keessa maalleenni haa seenu. Qoma Qur'aanni haa seenu. Biyya nagayaa haa godhu. Biyya teenya biyya nagayaa haa godhu. Biyya diin nu haa godhu. Biyya diinii duniyaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Harka ol qabadhaa Rabbi jala. Muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Ta isin niyyattan isinii haa taatu. Ilmiin takka dhageessan isin keessa haa teessu. Isin jalaan baafatin. Isin duraan bahin. Isin keessa haa teessu. Sammuu teessan Rabbi haa qaru. Warra waan ama 10 silaa qaraan amatuma shani qaree fixu Rabbi isin haa godhu. Warra fannii 12n baree barsiisu Rabbi isin haa godhu. Aamiin moolamiin. Warra baree barsiisu Rabbi isin haa godhu. Gaagura qullaa Rabbi isin hin godhin. Gaagura kanniinsa guutuu isin haa godhu. Ta deeyma qabdu Rabbi isin haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Eessumaa diinii fi duniyaa waliin arkate jedhanii kan uummanni wal gaggaafatu Rabbi isin haa godhu. Ni ta'a moo hin ta'u? Mucaan kun waa xiqquma qaree amatuma shan achi deeme. Aalima ta'e fanni hunda garaa isaa. Eessumaa diinii fi duniyaa waliin arkate kajaan Rabbi isin haa godhu. Yoo duniyaatiis kunoo namatti naa jemu mucaan akkaawantuma keessaa baafatee waa bitata Rabbumaa itti jiraaf kajaan Rabbi isin haa godhu. Naboo isa Rabbumaa godhee fi dhiisaa warra jiru Rabbi isa haa godhu. Nutillee Rabbi na haa godhu. Haasida shashim Rabbi nurraa haa godhu. Haasida diin dhabama haa godhu. Qabama Rabbi haa godhu. Gammachuu harkama nu haa godhu. Allahumma aamiin. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Nu harkaa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Nu harkaa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Maftaa diinii duniyaa Rabbi isin harkaa haa kaa'u. Nu hunda harka Rabbi haa kaa'u. Nama Quraanni dhibu Rabbi isinii haa laaffisu. Afaan isinii haa hiiku. Nasiiba keessan haa tolchu. Gaafa fuudha geessan hiree isin haa tolchu. Jaartii raasiyaa taate Rabbi isinii haa kanu. Laalan dafii yaaman dafii laalan dasii yaaman dafii Rabbi isinii haa kanu. Hogguu ilmoo dhalte ta diin irra isinii guddiftu Rabbi isinii haa kanu. Ta ilmoo darbitu Rabbi isinirraa haa qabu. Ta rizqii isin wali qabdan jabeessitu Rabbi isinii haa kanu. Ta faffacaaftu isinirraa haa qabu. Ta yodhooytanillee oobsitu Rabbi isinii haa kanu. Ta isinirraa kafalattu isinirraa haa qabu. Allahumma aamiin. Nutiin kun haalli waliiti waan qabnu tuqaa waliiti. Nutiin kun haalli waliiti waan qabnu tuqaa waliiti. Rabbummaan nu haa milkeessu rizqii tanirraa oliiti. Rabbummaan nu haa milkeessu rizqii tanirraa oliiti. Rizqii olii Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rizqii namuun harkatin Rabbi isin haa qabu. Maaloo darasaanii fi sheekonni namaa ol argachuun taani. Rabbi isin haa qabu. Anaafoo. Aamiin. Aamiin. Isiniifis Rabbi haa kan. Allahumma aamiin. Hordoftoota keenyaafis Rabbi haa kan. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa Rabbi haa milkeessu. Muraada isaanii Rabbi haa guutu. Warra as keessaa nu daawwachuu jiru ka biyya keessaa ka biyya alaa. Hunda keessan Rabbi muraada keessan haa guutu. Ka doktoraa kan nu dhaggeeffate doktorummaan ta'e ol haa deemtu. Ka daanyaa kan nu dhaggeeffate daanyummaan ta'e ol haa deemtu. Kan naggaadii ka ilmii ka quraana dhaggeeffate nagganni kee ol haa deemu. Aamiin jiif. Ogeessii ka dhaggeeffate ogummaan isaa ol haa deemtu. Ta ogeettii tan dhaggeeffatte ogummaan si ol haa deemtu. Doktortittiin dhaggeeffatte doktortittiin doktorummaan si ol haa deemtu. Haati aangoo ta dhageeffatte aangoo si ol haa deemtu. Allahumma aamiin. Dardarri ka dhageeffate dardara gartee faayidaa kan milkaawe Rabbi haa godhu. Naggaadee dhageeffate Abdurrahman bin Oofi Rabbi si haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Namuu milkaawee galaa hajaan isaa tamaami. Namuu milkaawee galaa. Namuu milkooyne gallaa. Namuu milkooyne gallaa. Keenyaas tamaami. Ah. Namuu milkiin isin haa galchu. Kan dhufee na jala qabate hunda milkiin isin haa galchu. Darasaa ana caaltee sheeka kiyya caalte Rabbi isin haa godhu. Ilma abbaa caccaalu Rabbi isin haa godhu. Darasaa sheekaa gadi kufu Rabbi isin godhin. Darasaa waan sheekni qabu fixee sheeka caalte Rabbi si haa godhu. Maaloo hin jaalannu? Nus isin hin jaallannaa bara. Na caaltanii sheekota caaluun isin irraa fadha. Useymiin ta'uu, Ibnu Baaz ta'uu, Ibnu Taymiyaa ta'uu Rabbi isin haa godhu. Mee ta'uu ni feena ka jettan. Ibnu Taymiyaa zamanaa. Usaymiin zamanaa. Ibnu Baaz zamanaa. Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Sheekha kiyya Sheekh Muusaa Su'aalaa Sheekh Amma Gotarfaa umrii isaanii haa dheeressu. Rizqii isaanii haa babal'isu. Bakka imaltuu dhaqan irraa nagayaan haa galchu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا الصالحين. Ijoollee ol lolta sun qabdi? Mee? Tokko magantaati isa? Ayyaa.